Hermeelaan ani kaniin araaramee garaadhuma koo irraa ture. Ishiin garuu akka kana narratti gootu hin barree jetti. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan siniin jecha. Yaa Oromoo subscribe godhaa. Maal taatanii namni mee viidiyoo tokkoon 50 wal galchaa. Abaarsuma maalii godhannee nuti maqaa wal balleessuu mucuqii wal dhiquu duwwaa beennaan jechuudha. Wal guddisuu hin beeknu. Abeetu numaariyaa gooftaa siniin jechaa. Egaa dhugaadha dubbannee turre jennee turre Hermeelaa fi Ruutaan nagaadhaaf hin araaramne. Qophii qophaa'etu jira, waatu jira. Of baruu diddeetti ishiin jenne akkuma dubbanne kinoo irratti hojjetame. Ruutaan immoo hanga sana na goote garaatti osoo hin baadhee jiru naaf garaa laafuu kan didde akkamitti dhaaniin sitti araaramee si faana jireenya jiraachuu danda'a. Akkamitti yoo yaaddudha jennaan irra deddeebite ati bofadha jechaanii turte jechuudha. Akkamitti hanga kanaatti namni tokko kana yaadee tonkoliidhaaf hanga kana adeema maal jechuudha. Boochi keessan hundumtuu soba ture. Fiqir fidee jettee abbaa manaa hiitteef hanga kana dhaadachuun sirriidha jettee jechuudha. Egaa Ruutaan lafa garaa fuutee deemaa kan turte. Jireenya keenya keessaa baay'isiin jedhee yeroo baay'ee sitti mee sitti haasawe ati garuu achumadha dudda koo duuba kanatti deddeebi'aatu jirtu. Osoo beekteetta ta'e ani si'iif barumsa laadheen ture jennaan barumsa waan naa laatte tokkollee hin qabdu turte. Yoo dhugumadhaan dubartii cimtuu fi beektuu taateetta ta'e abbaa manaa kee jaalalaan ture kan deeffachuu qabdu turte malee haala kanadhaan hin turre. Haala kanadhaan hin deebi'u. Gaa'illi hin sirratu kan ishiin jette jechuudha. Dudduuba deebi'anii yeroo garaatti baadhu yeroo maalidha kanatti jettu. Isas immoo jireenya kee jiraadhu siin jedhee sitti himee ture. Atis immoo mucaa jechaadha kanatti turte. Isa kanaaf akkamii waansaa dhugumaan ati amtuudha ati dabduudha. Namootaaf iyyaaddu fudhatama maalii qabaachuuf namoota fuulduratti maatii keetiidhaaf si deeggaruu maalidha inni akkanaa jetteen jechuudha. Hermeelaa waan haasoftu wallaaltee waan dubbattu wallaaltee jechuudha. Viidiyoo sana yeroo ilaaltee itti jechuudha baay'ee akkatti dhagahamedha jechuudha. Safuu anarratti kana goote Abiraamiyyuu si danda'e jette si danda'e dhugaadha ittiin faradamu. Akkamittidhaan si amanee kanaa booddee si faana jiraata innoo si sodaata baay'ee tokko si sodaata ati tokko akka haadha manaa hin taane akka abbaa manaatti kan ta'aatu turte jetteen jechuudha. Quba keenatti qabuu hin dandeessu. Ani jabduudha ani cimtuudha. Osoo akka waan sin gootaniiti otoo akka waan ati na gooteeti na balleessuuf na barbadeessuudhaaf yaalii gooteetta. Akkanatti jabaadhee hin jiraanne ani gooteettiidha. Kanaafan jabaadhee dhufe iddoo kana ga'e malee kanii. Egaa Ruutaan jechaanii turte. Ruutaan maalidha fuula keessa huqqattee garaa keessa wanti saamaan naan gallana gaaffii guddaa ምንድነው ማልዳኔ ዱምቡሉላተ garaa keessa እና ala sanadhaan jechuudha. Egaa kanaaf maaliif deemee jettee yeroo itti of hubattu yeroo ofitti bartudha. Akkamitti akka gatamuu qabdu yookiin immoo irraanfatamuu qabdu. Ana waggaa tokko guutuu kinoo narraa gargar hin baane nadhiisiyyuu gaafa nani jedhu nadhiisuu hin dandeenye wanti hundumti isaayyuu ana birayyuu jira jennaan situ dhiisuu dide malee inni nadhiisisiin jedheera ati garuu bira afuu hin dandeenye. Anaan abdii na kutachiisuuf duubatti na deebisuudhaaf Abiraamidhaanii dadhabnaan karaa kiyyadhaan dhufte. Kan ishiin jechaatu turte jechuudha. Eekaa Hermeelaanii yoo baateetti ta'e Hermeelaan si jammara akkamitti akkanatti baatiyyuure Ruutaan ofitti firoomsite si jammarana gaaffii guddaadha. Akkaataan diraamichi itti yaadame bitaadha jechuudha. Silaa jibbitee namni tokko nama jibbee jireenya isaa keessaa nama baasa malee nama jaalatee osoo abbaan sun abbaa sanaan hin mari'atin amma Ruutaan isa kana gochaa jirtu kana fiqir caalayyuu araara buuftee silaa
osoo ermi faana taasisteetti ta'e irra bareeda jedheen yaadahanii jechuudha. Maaliif hanga yoomitti akkattiidhaan jiraattaa? Anis akkamittiin hanga yoomittan akkattiin jiraadha? Waliigallee jireenya keenya jiraanna osoo jetteen baay'ee bareeda ture jechuudha. Garuu immoo harka jalaadha jechuudha. Baay'ee wal jalaa rurrukutee iyyaa dhagaa kan isaan turanii wacaadha kan isaan turan jechuudha. Egaa dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama dhiba jechuudha. Wayne Hermella tonkoliin beektuu daban beektuu mennaa jennume waan baay'ee laalleetira. Waan tokko hin beektu bakka zemmuma jettee adeemti mucayyoon jechuudha. Garuma namni oofetti jechuudha. Kanarraan kan ka'e irratti hojjetame waan hin beeknee fi argitee waan hin beekne wanta akkanaa kana gaaffiitti ta'e jechuudha. Ruuttaan immoo isa ishiin dhufteennaa garaatti ishiin baattu sana haala sanaadhaan irratti taasisaa turte sana kan ishiin egaa deebifattee simmeetiinsaa akkasii galuufidha. Ani waggaa tokkodha. Ati garuu torbaan tokko keessatti kan akkas taateetu jirtu. Udha kanii jecha dhagaa kan ishiin turte jechuudha. Walaa sobsiisuu hin dandeenye, yaada waliif hiruu hin dandeenye, walitti wacuu. Hermellaa waan gootu dhabdee akkamittiin ati haadha dhiisiiti, dubartii dhiisiiti, dubarayyuu akka dubaraattiyyuu ni ilaalamtu ati. Maal taate bara kee guutuu waan namaa hojjetta, waan daba shira xaxxa. Guyyaa gaafa tokkitti waan gaarii hojjettee hin beektu. Jette kaa dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Rabasmaa dhugame kun hime sirrii miti yaroottaa. Ani gaa'ela dhuguma jettee Hermiin jechuudha. Gara dhumaatti dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Maal jette sitti fakkaate? Yoo haala kanadhaan Abiraamidhaan deeffatteetta ta'e in ilaalla, in argina gaa. Jabaadhu itti fufi shira keetti jetteen atis itti fufi jetteen jechuudha. Ammallee Ruuttaan in argita yoo ani deeffachuu baadhee wanta jedhu wayi yennani deebi'u in argita namna wayi jetteetti jechuudha. Anamma Abiraamidhaa fi shakkaan jira. Mucaan jaanjeera lubbuu isaa irratti akka waliyyannoon fudhanne. Gaafa sana garuu dhugaa dubbachuudhaaf ani hin beeku. Yaani hin beeku rakkoo keessa kan seenne hin tsatsattu umurii keessan guutuu jechuudha. Kanaafiyyuu nammallee Hermellaa irraa fagaadhu. Irraa fagaadhu Abiraam irraa. Isaan akka barbaadan walaa godhan. Abiraamiif immoo Ruuttaan abaddaan gaa'ela godhatanii jaalalaan waliin jiraatuun abjuudha. Anammallee abjuudhaan jedha dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Anarra dhugaa dubbachuuf sinittiin hima jaalallee kiyya faana haasawaan ture waaqa saatii walakkaa seera. Ani jaalallumti keenya kun akka nutti afuuf kadhachuu qabna. Baay'ee tokko kadhachuu qabna. Alli amma gaa'elli keessa jiraatamaa jiru haala jaalalleewwan lama waliin jiraachaa jiranii akka biyya keenyaatti baay'ee ulfaatanaan jechaa ture dhugaa. Nuti onlaayinirra arginu caala isaan lafarratti waan baay'ee isaa argaadha jechuudha. Muraasa kan onlaayinirratti bahu. Namoonni hundumtiyyuu miidiyaa miti waan ta'eef jechuudha. Akkasaan jechaa ture kaanee akkasiin biraan hin gaasiniin jechuun jaaladha. Na haala kanadhaan miti. Haala kanaan jedhee ani namanu dhugaa dubbachuuf taanaan jechuudha. Na Hermiyyee miskiin daban beektu gaati dhufteetuma gaa jaalalumatu jaarsa namaa si qabsiise malee iyyuu kanaafiyyuu aizuush bakka hanga kanaatti wanni hin jedhiin siin jechuu jaaladha. Cimtuudhaati iyyuu jabduudhaan akkamittiin an jabina ishee argisiitti fakkaata. Isuma jaalatte sanaaf dhaabbattee jirti bakka isuma jaalatte sana osoo amma fakkeenyaaf akka Ruuttaa taateeti ta'e ilaalamee Ruuttaan edda gaafa Abiraam jaanjayeeti jaanjaa jechumatti isaan biraatti jaanjayee deebi'ee immoo isaan biraatti ammas irratti hojjetame. Hermellaa waan tokko hojjenne kana gidduutti homaa tokkoyyuu jechuudha. Calli jettee ta'a dhiira wal jala geeddaruun maal faayidaa qaba jettee jechuudha. Suura isaan argitan ittoo ta'e yeroo kamidha dhiyoo kana. Suurri isaan lamammaatti lama nashi keessatti fannifamee jira jechuudha. Ani bichaa gatii fi baasisa ilmanii wanni ta'e malee jechuudha. Na kanaa mannaati dhaabbatee fudhatee bakka Awurooppaa galu Abiraam biyya namaa keessatti girrigirriin hin jiru wanta ta'eef jechuudha. Ani kan hin jedhu samaanaan tarsa'ee dubartiin tokko akkatti dhaabbattee ishee lalannaa jettu.
sakkanaa silaa jaarsa taraarsuu qaba ture, jaarsa biyyaa maatii ture. Innaa isa kana isiniin jechuun jaalladha sabboontoota kiyya qaalii sabskraayibii naa godha.